Marii kana irratti duuba hirmaattotii yaada akka kala kennan sadarkaa magaalaatti qaala'insi jireenna rakkoo cimtuu fal'abdee kaase. Rakkoowwan makkanatti waggaa kan qof kaasuuf teteenne rakkoo dhiyaatu miti. Rakkoo qaala'insaa hin kaafnaa, rakkoo nageenyaa hin kaafnaa, rakkoo ujumaata badaa hin kaafnaa, rakkoowwan nuus keessatti hin kaafne jiru yoo xiqqaate waggaa kan keessa marsa sadiif afur kaafne jirra. Rakkoon kun garii kan deemaa hin jiru. Rakkoon hin jirti. Qaamni taana kan bulchu biri rakkoo hin jirti. Nu mootummaa jedhan mootummaa isanum garre kadhibii hin garre dhuguma mootummaan nutaan isanii isanuma duubi isanumaan saamamuma jirallee.